barte kana firraa dhiisi. Jireenya kee ka biraa Ati barbaadi. maa faranjii filatte? Ati maa faranjii filatte osoo Oromoo jiru? Faranjii Kun maal si sarbe? kun dhimma dhuunfaa jazbaa. An duuba Jazbaa. dhimma dhuunfaatiin miti. Qalleen dhimma Oromooti Oromoo qulqulluu si koomandoo min abbaat nagaru ka caccaaqa ka falligee ka indazii ka jammiru ka amaaranya ba indazaa min abbaat nagaru. Hiikkomaan Oromoon nagayaan haa jiraattu yoo barbaadan jaalmarroon Abiyyi harka fuudhee uummanni keenya nagaan haa bu'u haa jedhu. Yoo san hin tahin mootummaa fonqolchuu wanni jedhamu manaama haa taatee irraa kutan. Manaama sun akka manaama bira kutan. Siin darba kee. Amma ta'e. Si darbuu fi gorsa kiyya fudhachuu kamtu si irra wayya? Gorsa kee fudhadhu. Allah na gorsi artistii ta'uu dha. Ani sirbine artistii. Na gorsi na gorsi bakka. Okay, dhageessi gorsi. Haya dhageessi darbu dhaggeeffadhu abdi. Wallahi abbaa abdi dhaggeeffadhu. Laale maqaa abbaa abdi dhugumaan ilma qabdaa? Eh? Ilma abdi jaamu qabdaa? Jaalallee iyyuu hin qaban na jibbite. Wallahi hin qabu. Jaalala. Jaalallee. Okay. Dhagee waan sitti hima obboleessa kiyya wallahi dhaggeeffadhu amma. Dhagee dhuguma onnee sitti hima. Wanni ani si gorsu Jawaaris hin tuqin, Jaalmarroos hin tuqin, abiyyuma abiyyumallee tuqxee nuufillee hin dubbatin. Wanni ani si dhaamu afaanuma kee ajaa'aa kana walitti hidhadhu taa'e. Laa ilaaha innaa lillaahi wa innaa alayhi raaji'uun a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Sadaqaa na kadhachiifte rabbi si ajjeesinaa. Akkuma tuttuqxanii sadaqaadhaan kennaa firan sadaqa. Kiisha namaa seenuu miskiintitti wanni. Faranjichi maallaqa hin qabu. Eh? In rakkatte wallaahi. Faranjicha miskiina fuudhee bira ta'a. Tiktookii kanarra waa qocachuu feete ta'a. Aboos baasee deemati bakka. Ciao. Ciao. Ciao bakka abdi. Nama dhageessu. In bilisoomte ganaa bilisoomte in bilisoomta in bilisoomte mootummaa fonqolchitee bilisoomte hin jirtu waan akkasii nageenya haa bu'u jedhi mootummaa wal ta'e malee. Dhagee. Ani nasra gadda taanaan ajooyte ganaa namni beekadhu ati tortortii jirta qaalii namaan dhageessu nama meeqaa si gorsee hooloyyii dhaggeeffatini ummata kan keen arrabsin ummata irraa dhalatte ummata bareedaa kan arrabsin adaraa oromummaa. Ani Oromoon jaaladha. Oromoon maraa hin jaaladha. Dhugaa Hin rabbii arrabsu namni dhugaa rabbii hin arrabsin kasi dhaggeeffatu ummata kana kasi hordofu ummata kana karaa dhalatte ummata kana abbaa abdii dhugaa rabbii dhaggeeffadhu onni irraan sitti himu jira wallahi qoosaa dhiisi amma. Qoosaa booda yeroo biraa normaal irraa dhiisi waa hunda dhiisi irraa taphadhu tapha tapha Jawaar taphadhu tapha Jawaar namni garaa taphatu. Ee jechaa jirta dhaggeeffadhu hin ja'in taphadhu tapha normaal akkan Jawaar akka qofa dhage irraa bara. dhage dhage nu taphachuu barbaadde obboleessa kiyya uummanni kan keessi hordofaa si dhaggeeffata abdii keenya wallaahi akka obboleessaatiin sitti hima akka obboleettiitti dhugaadha waan an sirraa jibbe uummanni hundi sirraa jibbaa jira koommantiin si arrabsuu fi fiiguu sirra waraabuu wanta kan nu fayyadu ati nama keenya waan taateef abbaa abdii si gorsina piliis arraba kana dhiisi obboleessoo. Jawaar garaa guddaa. Jawaar garaa guddaa. Hin rakkate. Maal akkana nyaate? Dhiisi obboleessoo rabbi sodaadhu arraba kana dhiisi ummata ummata qaalii kanarraa dhiisime. Kophaa kee maaliif gootame maaliif gootaayyee? Tiktaakii takkitti kana keessa teessee nama arrabsuun if xiqqeessuu jirta biliis dhiisime naas hin jee. Wallahi dhiisi Awwan wanta an dubbachuu jiru obboleettii tiyya qaalii dhageeffadhu. Artistii teenya kabajamtuu jaalatamtuu biyya Jarman dhageeffadhu. Awwan an jechuu jiru Jawaar jibban jenne, Jaal Marroo jibban jenne, Abiyyi jibban jenne, nageenyi Oromoo haa bu'uu yoo barbaaddan, uummanni keenna duuti irraa haa dhaabbattuu yoo barbaaddan, wbo danqaraa jirtu sun mootummaa kanaan walii galtee nageenyi akka bu'u haa taasiftuu siin jechuu jira obboleettii tiyya qaalii. Duuti nurraa Dhageessa dhaabbachuu. hayyee asirratti waan takkaan sitti himaa dhaggeeffadhu obboleessoo. Ati nama tokko Jawaar garaa guddaa. Afaan nama tokko yaada kan kee qofa osoo hin deemne dhaggeeffadhu. Namoota yaada namoota hedduutiin wajji sochoona malee yaadni nama takkaa fi lamaa nama faffacaasaa hayyuu qabnaa gootota qabnaa abbaa gadaa qabnaa waan isaan muran murtee isaanii jala yaa'uu qabna malee miidiyaa kanarraa dubbii faalleessinee waan hin taane haasa'uun nurra hin jiru. Ati immoo jettees dhiiftees hin dabaltu hin xiqqeessitu. Kanaaf Jawaar Hayyoota garaa guddaa nyaata. dhaggeeffannaa. Saba kanarraa arraba dhiisii. Mee taphadhu normaal taphachiisnaa geemmis taphadhu waan feetes taphadhu akka feetetti mee nama Sadaqaa biraa kana dhugaatiin sadaqaa kana sadaqaa kana dhugaatiin hee hee biyya nama biraa sadaqaa ta'e kana naan jedhu deemta. nama biraa Allah ta'e Mee nama biraa ta'e sammuu kee kana qulqulleeffadhu obboleessoo arraba kana dhiisi mee naa siin jedhe dhugaa rabbii ayyee Jaartiin qabu obbummaan jaartiin qabu jaartiin qabu takka jedhe jaartiin qabu takka jedhe takka jedhe jaalallee hin qabu lama jedhe warri keenya kana dhalli hin qabu sadi jedhe saniifuu namni narraa rifatu namni gurbaa kun maa akkana godhate jedhu namni mucaan kiyya kun jaarsi kiyya kun hin cinqama maaliif waan akkanaa dubbate hin jiru bacaqcaa qaba inni single bitch duniyaa tanarra ka jiraadhu ana qofa. Okay, dhagee amma sitti hima. Hayyee galatoomii dhaggeeffadhu waa sitti hima. Yoo afaan tolte, yoo haala tolte, jaartiis ni argatta. Ilmoos ni argatta. Haalliin tantee Oromoo kana. Oromoo kana dhiifama gaafadhu ofirraa arraba dhiisi. Namni yoo afaan tole jaartiis argata, faamiliin illee jaalata, Oromoon illee jaalatti obboleessa kiyya rabbi sodaadhu. Osoo beektuu waan balleessin dhiisi meenaa siin jee. Dhiisi baqa. Jaalanna si kabajna ati nama Oromoo tokko koomentii dila kanaan dubbisaa jira baabji garaa na nyaatta ati Oromoodha. Kanaafi kanaaf firraa Narra dhiisi nama biraa ta'e koo. Hatti warra warra amma kashlabbee amma jaalmarroo jaalmarroo jedhu kanatti achi yaa'ee waa babarreessa malee nuti Oromoon qulqulluun kabaja qabnu fa'i. Abboo sadaqaa na kadhachiifte rabbi sii jeesina. Waa wali qabachuu jirta seet. Yaa. Maal Aboo sadaqaa na kadhachiifte. fanjii mucaa fanjii nuti isin argina irraa ittiin qabee yoo barbaadde gorsaan siin kan ni fudhatta moo hin fudhattu hayyee. Dhiisi arraba Maali obboleessa. maali Nama waan biraa haasa'ime uummata hordofii namni maal hordofaa maal haasawaa yoo sammuun kee fi kanuu baate waanuma gaarii dubbadhu miidiyaa kanarratti. An sammuun tiyya sadi dhageeffadhu. Ati lama bichaa qabda. Sammuu sadi qabda. Takka ta Itoophiyaa dhaladhee gaafa Itoophiyaa jiru Itoophiyaa baradhe takka jedhe. Takka ammoo ka erga Itoophiyaa irraa deebi'ee Keeniyaa dhufe ta Keeniyaallee baradhe lama jedhe. Sadaffaan ta ammoo tinuu ta biyya Kanadaa baradhe sadi jedhe Kanadaa. Biyya meeqa? Biyya sadii biyya sadii keessan leenjifamee sammuun tiyya banamte malee an nama akkanumatti Kaayiroo irraa fuudhanii Jarman kaayanii akkanumatti mana kee taa'uun. An waa hunda beeka. Dubbiin fagoo naa galte. Dhumaatii uummata keenyaa kanan nan dhagahama. Yaaddo imimmaane haadha teenyaa tanan nan dhagahama. Dhugaa jirtu isanitti himu jira. Dhugaa jirtu tana fudhachuu diddan. Akkam isan goone isa waliin rakkanne. Eenyutu uummata keenya kana fixu jira. Sababa eenyu uummanni keenya kun dhumu jira. Hin beektu. An nama barate. Ati Mana moo barumsaa tamaa. siin barate Exactly. Ana maal barate? Itoophiyaa Itoophiyaa kutaa saddeet baradhe. Ingilizii baradhe. Fiiziksii baradhe. Keemistirii baradhe. Baayoloojii baradhe. Herrega baradhe. Saayinsii baradhe. Afaan Oromoo baradhe. Afaan muuziqaa baradhe. Nama baratee naan jette arma dhufte. Mindin ነው ይሄ ከጨቅጫቃ ከፈልጌ Haya ከአማርኛ dhagee እንደዚህ ከጀ haya dhagee namni barate ati mana barumsaa kaarabaa baratte Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa mana barumsa boobaa baradhe. Mana barumsa boobaa sadarkaa tokkoffaa. Booba namni beeku hin jiraa? Hin jiru. Mana barumsa boobaa. Manni Boobaa. barumsaa mana barumsaa kan arrabaati moo kan jibbaati? Wallaahi billaahi tallaahi rabbii kiyyattiin sii kakadha. Anaa umriin kiyya kudhanii meeqa kudhanii lamaatitti qabsoo eegale qabsoo Oromoo. Dhageeffadhu barsiisaa tokko jira barsiisaa mana barumsaa an tak waan ajaa'iba si ta'u dhageeffadhu wallaa billaa waan ajaa'iba si ta'u mana barumsaa kutaa tokkorraa eegalee haga kutaa torbaa kutaa lama kutaa tokko torba bahee kutaa lama lamaffaa bahee takka namni tokko na dura hin baane takka ehe ka ጭንቅላት በጣም መጥፎ ነበር Ati ammatti barnoota qabdaa? Maal jetti tun rabbi? Afaan Amaaraan baratin malee barnoota hin qabu. Ati immoo Waan barnoota afaan Amaaraa. barattee barnoota barattee ammaati? Barnoota barattee Ee ammaati? ee Suma kana barate amma? Fiiziksii baradhe takka, keemistirii baradhe, baayoloojii baradhe, herreega baradhe, saayinsii baradhe, afaan Oromoo baradhe. Baradhe har'a maal taate? Ba Itoophiyaa ba Amaaranya afaan Amaaraallee xiqqoo xiqqoo nu barsiisan barsiisa keenya sadi afaan Mee Amaaraa sirriitti hin beekne malee. mee qubee abacaa qara'e mee. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. What? Is okay? Okay, qubee dachaa qubee dachaa. Qubee dachaa, qubeen dachaa dhaa, chaa, shaa, phaa, torbumaani hin irraanfadhe. Abboo irraanfachuun shaa, dhaa, chaa, phaa. Himeemi har'a. Ammati baratte Hime. jechuudha. Haya qubee dubbadhu.